Jara jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan isin jechaa ilmaan Oromoo bakka jirtan maratti kabajaa fi jaalalleen isiniif qabu isin haadha qabu. Egaa guyyaa irraa walaloo bareedduudha qabdu takka qabaddeeti kan inni isiniif dhiyaadhe walaloo karaa gurra ummataatiin naaf gayaa jechuun dhaamsa kooti. Asumaan gama walaloo tiyyatti isin dabarsaa an kan isiniif walaleessu damee carcarii. Oromoon tokkichaa yoomuu laman tahuu kutaa fi amantiin gargar hin babahu takkee saba keessaa kan isin bituuf yaalu warra kaayyoo dhabaaf dhugaa kan kee haalu. Hin didinaa hin dhagahinaa didaa kaayyoo irratti cichaa kaayyoon irraa buruuf siif taate regechaa sabni kaayyoo hin qabne gadaa dhufaa dabraa hireensaa boohicha sabni kaayyoo hin qabne gadaa dhufaa dabraa hireensaa boohicha. Diigamni ni tokkoomna abdiin murru ni falmanna wal hammanna wal abdanna osoo mataa qabnu akkamiin facaana afaan tokko dubbannee maal irratti wal dhabna dantaa ofii duratan sabaa dursina tabba guddaa kana inuma fullaana tabba guddaa kana inuma fullaana. Akeekni abbootii yoomuun sharafamu osoo galman gahin karattiin hiifamu wal dhaalchisaa dhufnee tasan kajeelamu hattuu fi faradduun laaftutti hin butamu. Hattuu fi faradduun laaftutti hin butamu. Raarii abbaa keenyaa laallu ijaan garraa keesha gumaa eeynee maaf itti gororra jallaam kokottoo kan hambittiin nu ciru kan damee magartes fottossee unkuru kan firii magartes hilphaan lafa jiru nuti Oromoonni hin bitamnu. Nuti Oromoonni inuma hin bitamnu nama akka keenya bituufis hin yaannu turree sobaa deemnee dhugaa hin dandaaynu kaayyoo saba bal'aa dabarsinee laannu kaayyoo saba bal'aa dabarsinee laannu. Ja'a itti hima akka abdii muru dabballoonni shiraa kan gargar nu hiru deebii akkan yaalle hidda keenya ciru deebii akkan yaalle hidda keenya ciru. Karaan kan kee dhugaa tahuu yootti amante kaayyoon keetis sirrii hin kennin sharafte gufuu fi gufaataa rakkoo si mudatte seenaaf haa galmaahu wanni keessa tarte seenaaf haa galmaahu wanni keessa tarte. Mul'anni koo ifa halaalaa mul'atu dukkana shiraan guutame hunda kan dhuunfatu mul'anni koo mul'ata koo biraa haguman gahuttu sammuun na dhiphatti hara nan galfattu mul'ata koo biraa haguman gahuttu sammuun na dhiphatti hara nan galfattu. Tabba fuuldura kootii osoon ijaan argu onnachaatiin deemaa qaamnis nan boqotu xurree haqaan deemaa miilli koon gufatu xurree haqaan deemaa miilli koon gufatu. Walabummaa sabaati an kan hin abjoomu abdii guddaan qabaas akkanaaf dhugoomu mul'ata koo keessatti ifa osoon argu hurreen irra marseef tasa hin baaragu hurreen irra marseef tasa hin baaragu. Hamileen cabinaa akka kanneessa hiyyoomee suutas hin deeminaa akka arba dulloomee kan duraan hifates ergaa koo agarraan sammuun morodamee qabee waltin isaa halaalaa wal yaamee qabee waltin isaa halaalaa wal yaamee. Irra hedduun keenya erga abdii kutee useetis waan teenye mana gumaa lixee kan sabni isaa agabuu garaa isaa guuttatee baroodaa as deebi'ee keesha isaa guuttate baroodaa as deebi'ee keesha isaa guuttate. Faradduun akkana summii gandummaatii isinitti facaasaa guyyaa halkan godhee dara dhugaa godhee taa'ee fafakkeessaa gufuu qabsoo guyyaa halkan godhee dara dhugaa godhee taa'ee fafakkeessaa gufuu qabsoo teenyaa buqqisaa if keessa gufuu qabsoo teenyaa buqqisaa if keessa. Qabaatii saaxilaa seenaafis galmeessa qabaatii saaxilaa seenaafis galmeessa gulaalaatii darbaa gantuu saba keessa inni keessaa baheef manni yoom dhimmisaa inni keessaa baheef manni yoom dhimmisaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kun walaloo hedduu dhama qabdu ergaa qabdi jeetii yaadaa kanaafuu hundi keessanuu sheer godhuun wal biraan naaf gahan isin ijaa hankan isiniif walaleessu falmataa mammatii maqaan FB kiyyaatis damee carcarii follow like share godhuun amileen tahan afeerraa keenya tahaa hangasittuu nagaan naaf tura.